Mee mootii ija namni si ga'u hin jiru addunyaarra. Mee harka naaf fuudhi takkasa. Wal har'a sittoo hunda qabdaadha. Mee mootii nam tokko namni si ga'u hin jiru amma. Laal Jettee gaa. ji'ee kana ji'eetiin jira ta'a. Si qabdu xiqqoo. Hin dhabu abbaa. Hin dhabu. Mee us deemu jira fakkaatti maal burburiin tun? Sagaleedha haa. Sagalee kan? Sagalee wanna sanii Hay. kottu yaara. Yaa diddiimaa akka miila lukkuu jeeni je. Si dhabnaan lubbuun duutu sirkannaan haajaan guutu jimaawuu jee je. Itti fidan. Yaa adii ka xuuxuu. Sirkannaan lubbuun duutu sirkannaan haajaan guutu hojjaa'u jeje itti fidan. Ta sadaffaa hore yaa tutullaa akka dhullaa jeeni jedhe. Namni guddaan ka bariisaa tana ni haraara. Yaa tutullaa akka dhullaa. Abdii zamana kana dhaqeetiin laalaa unumaa amrii kanaa tana. Magaaluma sanuu dhaqeetiin laala isa jala qofan deemu an farda kanaatiin hin deemu. Hujoo naan jigellee hin beekaami. Luqti lama miila afur hin qabu hin deemu kanaan. Kanaan hin deemu. Muummee shoroo gaafadheetiin inni haana geessu dammiinni warra keenyaa sun. Malee kanaan hin deemu. Boruun kophadha qaaliisi. Inni dhufee aanarraa deemu. Meeymun. Yaa Meeymo. Ah. Yaa boo Meeymuna eessa kutta dhiiru hojjaammaa daf hojjaammaa gad hin deemne. Dhuftanii? Yeroo deeggarsilaale. Amma yeroo deeggarsiitiin haa hunda barsiisanii deema jedhanii jarjara jaa. Maal nyaata silaa fardi? Wanni waan nyaatu wayii dhugaa. Beenzila keessa. Fanziila. Fanziila. Fanziila jedhamu maali? Wayii dhuga jeeti waan nyaatu. Fansiila. Fansiilli kun waan akkam abbaa? Eeysaan Waan gajjee akka bashoo dhuga. Akka namni ilmi namaa nyaataa fi bishaaniin deemutti jechuudha. Inninis waan isaaf uumamee jira. Namaatu obaasaa jedhama jechuudha. Jechuudha. Aha, akkasii. Saniin deema malee inni. Tun waan faranjiiti jecha waan faranjii. Waan faranjii. Sa'uumaa rabbiiti se. Baala hunda dura kaahee. Nyaatu nyaatu. Ala kana nama jirtu abbaa. Saduuba shanyiiti yoo hunda diroon hin qisaasinii miyaa ilma. Yaaba maali ganneetee. Way bar waan isin beektan waan beeknu nuti. Hii. Adaadeen ammaan. Aboo qoonquma xiyyaarree dura duraa fudhadhaa kai. Kana gaslee. Sin dhiitiin nama dhiite yaani. Way harree waan faranjii jetteemi. Waan faranjiiti yoo namni oofee akka malatti siin dha'e malee inni naman tokko. Hii. Naman dhiite. Lakki namni naman. Na nyaata hunda jeetiin bar gaafa kanaa jecha fagoo irraa dhaabbadhe. Bar sun gaafaa mi bar. Hii. Daawwitii bar iskooppiyoo if duuba laaltee waan si duuba dhufaa jechuu bar. Maayif hin laalin daawwitii bar. Daawwitii. Ee daawwitii. Iskooppiyoo jaaniin laala afaan ganda keenyatti magaalaa amma magaalaa. Sophiyoo. Ingiliffaadha. Iskooppiyoo. Hospooyo. Ee abbaa. Indee attuu bar tanaaf Iskooppiyoo. magaala galisiin jaa bar. Hospooyo. Magaala Kan gidduu dalaliin beeka micciirii fi nima. Micciirii fi hospooyo. Laal laal abbaa. Eh. Waadila takka Ah. atimma magaala galii. Haya niin gal. Ilma Numaa niin dhufaa'u. Nuquma qoyin ma torba kanaan si keessa dhufa. Hin deemu kana. Dhiiftee deemtaa duba abbaan. Ay, Lakki Abdallaa kiyya meemunaa nan dhiiftu. Haa hayyoon ta'e isanuu laala ayyadaan ta'e. Nan dhiiftu haati mucaa kanaati. Nan dhiiftu. Ati ka'ii deem yoo dalagaa jarjarte sabba. Si fuudhee si deema. Hin fedhu hin fedhu. Si dhufta. Hin qoru. Isin danda'u kun isin lama danda'a. Atuu kanaan hin deeminii miilaan deem. Wanti wishaa waa kan qaqqabdu ogguun asii. Kanaan hin deemin. Kai Abbaa bar hojii. kai narraa deemee kai waan kana asiin irraa of shayxaana fakkaataa. Hojii Hojiin mootummaa saffisa feete amma kanaan yeroo amma daqiiqaa takka osoo narraa hin nyaadhamne na geessa. Amma hoo na yaama jira. Barbaadameetiin jira. Haya. Kanaafuu jarjaraan qaba. Hayyee. Wajjaa haya noqa. Nin dhufa abbaan si faanaan dhufa. Ee dhuftaa? Laal mucattiis ooyiruu tana dhadhaammadheetiin. Haa. Ilmaan kanaafis laal waa dhadhaamee meemunaas akkasitti arkeetiin dhufa. Mi'a ati ka'ii deema abbaa amma. Aya nama yeroo inni nyaadhamu jirti nin deema. Haya. Hin hafin gaa. Hin hafu, hin hafu. Eegaa tokkottu. Hin hafu. Hadaa birraa darbe kaa. Bar ililli jedhaniin. Amma Abbaan koruu. abaaboo jedhu. Hojii koruu. Siin kufaadhiis ibnummaan kaafaan isaa beeku waan faranjii haa oofu. Ati taa'i bakka takka na jalaa dhufu. Suuta deemboo. Yaa Rabbi nagaya nu godhi. Dhiiroo akkamitti oofu ta'a? Asiin akkanatti oofu akkanatti oofu gaa. Hudduu afaan isaatu waa karan beeknu wanta sana. Maan bulchina keessummaa yaa bulu. Eessa bulu? Hojii faxarraa. Kan dhiira faa dhiironni kun. Ni barata olle. Gizee isa galche biraa deema inni gara magaalaa motora. Isa yoo roobni faan itti dhufe hokkam ta'a? Dhokata kaa rooba. Inni moo ati siin himne akka? Ani beeksisa maal dhugduu jeeni kan keessummaa nyaata dura kan nyaata maal nyaataan jeeni nyaata nyaatu jee dhuga malee baansina jeeta. Os os os. A'uuzu billaahi. Mucaa kan kana Laa kisa hawla. Os os os. Dhabuuf teessuma mucaa kana guyyaa guddaa. Hin dhabu abbaa. Hin dhabu. Mee us deemu jira fakkaatti maal burburiin tun? Sagaleedha haa. Sagalee tam? Sagalee wanni sanii Hay. kottu yaara. Kurmaan biraan nu fida haa waan hojjeesa. Laal kunoo laal. Ani boona. Eh? Ni boon taasa. Tuuta deem kaa. Allahu akbar. Magaalaan yaadni duba kana hunda horra nuti yommuu magaalaan bareeddu waa kana hunda horranii nuti hunda akka kana horre. Isa kanan qorin. Abbaan an jaalattu an baadiyyaan dura kita Isa kanan qorin kanan qorin. Isa kanan qorin. Dhiiree jala deema inni waan hunda oofalaa. Kanan qorin. Korbeessa keetti irra si jiraatu korbeessa hoolaa hundarra teessee dhufa. Ayyuutti isin hojjetan. Waan magaalaa geessitee. Akkasitti ilma kiyya. Laal haateetitti isin himin. Meeymuna ifii fudhoo tana tabira naan jirti abbaa haateetitti isin himin mee. Maaliif inni hin silaa mucaa tokko an asiin yeroo re'ee deema kaan magaalaa galchitee waan namaan deema hundi kun asida. Atis niin deemaa kan inni as hin jedhu tokko kamtaan hojii soofe. Abbaa magaalaa dhaqeetii wahuma sanuu waan taate laalaan jee malee bara tabiraatiin deemu. Magaalaa wanni kanaa hedduu yoo si dhiiftee si jeeftee hoo. Nan dhiitu. Nan dhiitu. Fittiin dhiisaan. Nama meeqaan kuffisa gaafa dura. Ish. Ulee jinfuu maraa torbaa tanaan akka dardara torba. Ih. Gizee golaadha wallif. Lakkiin nuti hin feenu ati asii deemtee si dhiittee yookaan akka malitti dhoomtu magaalaan mala hattuu jira jaan hattuu namaa jira jaan amma Sa ilmaa fi haadhaan hogguu qabsoo naan qabdan duuba akkam immaa tana haatatitti himtaa deemte. Inni mee Tana moo. dhufeen numaa asiin ofas hin jaase horsiisee nuti maali nuti baadiyyaa teenya jechuudha isin achi daawwitii irratti ilaaltan. Waa keetii mi haasawni kunii walleeti atis haasawa haatatii gurraa qabda. Hogguu nan dhufe booda deema. Laal. Arra deemeetumaan boruma dhufa. Ammoo hojii aan hundinuu Arra deemeetumaan boruma dhufa. hunda hojii deema. Sa magaalaan asumaa mi tanuma wanni tanaan ol ba'a. Waan kiyya fagoo hin jiru magaaluma harar tanaa mi. Duuba magaalaa dhitee maal naa fidda nuti iyyuu. Adaree biyyoo tanaa tan ammaan dhaqaa bara. Maal naa fidda magaalaa dhitee Eh? maal naa fidda. Naanaa hunda siif hin bita. Daabboollee. Saabuna faan bitaa. Ee waa hundaan sii biteetiin dhufa waan ati feetu. Yoo Karameellaan siif hin bita kan mukaa san hunda ijoolleen xuuxu. An siin fadhaa bari abbaa ilma kiyya laal. Re'ee fi jiboota kanaas quba Waan qabadhu. akka inni horatan ni oofa. Sun dhiiroo magaalaa ni jira bakka irraa bitaniin beeka isaan gaafadha. Isaaniin naageessii fi Abdallaa kiyyaanis jaan. Innummaan nuunaa kan naa isaan kan niif jinni. Ittiin hima tanattiin kun olaal irraayin sii fidee dhufa. Maqaa horii ni agartee. Haadatti hidheetii yoo wallaales haadumaan harkisee sii fide. Ofoo bakka gurmura kadhu naa fidi. Baaya qonyee taatus yoo oka isiin feete haate xiyyaa maa oka kaayattu. Wajjin naa fidin siif ayyoonis. Haaya haadaa utti hidheetiin sii fida waan akkasiiti. Hayi mee haateetiin hojjaan na dhaqqabi jiin. Waan biraa qofatti ni mini haraaraan. Haraaraan hawli keessa Yaa Allah. Nu nyaachisi callaa nurraa qabi faalla. Dandeenyu dhiitichaa kaballaa. Silaa magaala garree nu majaaran naqallaa sumaan nu godhe badoo tanatti hiisitee gaala. Sa dubbiin muummee shoroo oofu sun takkanaati. Yoo saa hojjaan kun na dhufu. Yaa diddiimaa akka miila lukkuu jeeni jedhe. Si dhabnaan lubbuun duutu sirkannaan haajaan guutu jimaawuu jee jedhe. Itti fidan. Yaa adii ka xuuxuu. Sirkannaan lubbuun duutu sirkannaan haajaan guutu hojjaa'uu jee jedhe. Itti fidan. Ta sadaffaa hore yaa tutullaa akka dhullaa jeeni jedhe. Namni guddaan ka bariisaa tana ni haraara. Yaa tutullaa akka dhullaa. Yaa tutullaa akka dhullaa. Sirkannaa naajaan guutu si dhabnaan lubbuun duutu. Ximbaa tamboo. Waan itti gakkaayan baanaa bara. Waan gakkaayanii fi waan ol kaayaniis rabbi dhun dhoorke. Mirqaanne. Har'a maal jettu? Mee muna mee hojjaan Hattuu nama magaalaatti hin galeetti har'a. Magaalaa tamittiin galaan siin jee. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Sanuu hogguu ka fuula dura teessu nama gaarii yaa mee mootiyya. Dubbii biraan maa hojjaa shaf godhun fidin. Hojjaa maaliif tiyyaaf hojjaa ta'e maa magaalatti hin galee taa'e maa. Sa hojjaa malee si haa godhu jeetiin du'aa'uma jiraatii lolli kun maal? Hojjaa maaliin dhaaba fi gurbaan kee magaala galfattee kiyya baa duraan baadiyyaa dhiiste ammas magaalatti hin galeetta. Osoo ittuunumaa. Tana sii meeyninis dhufe. Jaarsummaa waan isa qabdu akka illee hin qabu haa. Ayya. Yaa suma gankiyya. Anta duutellee dhiiseetiin suma jabeessu jira. Kan kee magaala. Ulee meeqanarraa cufte. Gurbaa duraan magaala galfattee kiyya baadiyyaa dhiiste. Waay. Magaalatti hin galaa ammanumaa. Uti baadiyyaa. Wajji gallaa ulaki. Bar mucaa waan fitinaa takkaan ta'ee farda tokko ka bishaan illee hin dhuyne. Farda maal? Namaatti guura jaaniiti. Waan akkasitti hamtuun agartuu bee mootii ati narraa na arimme. Hin aariin wanti kanaa jalee deemu. Eh? Ifi kan kee gurbaan kee magaalaa galfatee kiyya duraan baadiyyaa dhiiste. Ammas magaalatti hin galaa. Si galchuu deema kaa magaalatti. Akkana Mokkasiisa. Lakkii waanallee galchuun deemu niin didee bara anuu mee mootiyya biraan deemu jeetiin. Suma biraan ta'a jeetiin didee bara. Dhugaa kee. Sa'a wahii irraa haatee tana irraan fadhaan. Al namni akka keetii bara addunyaa irra. Addunyaa irra hin jiru wanti sinaa caalu namni akka kootii waa jaalan. Mee kofli gisee takka saganamuu numa lolini. Kofaltee warga harkumaan dhoysite malee mee mootiyya goggogii tana yaa'ii natti godhini magaalaa tana ol baheetiin anumaa karaa sirraa laalee dhufa. Karaa maali? Karuma deeman kanaa sirraa Yaa laaleetiin. harmaa laattee uummanni sin gahin. Eh? Harmaa laattee namni sin Uummanni kun namni sin gahin. ishiishe humna tiyyan beektu ati. Yaa. Sa'idaati. Duraanuu haya silaa hangaa wanni si biratti hin gayu. Nama torbaan tumaan gaafaan dardara. Osoon sin fuudhin dura laala akkatti laala nama torba laala. Gaaf san wayin si beekaa ammoo. Eh? Maaltu si beekaa? Siin himne ani eegas. Naa himne. Tani si hime duraa waa dhugaa si fakkaattiin. Haya amma akkiin jeeti. Ooyruu tanallee quba qabaadhu. Ijoollee tanaas naa laali. Abdallaa kiyyalleen suma bira haa jiraatu waa hundatti dhaame. Harree saniis alatti hin irraanfatin jii mucaa kanaani. Maal itti dhaamta mucaa? Mucaa maal itti dhaamta? Muciyyoo hin fi magaalaa galfattee fi muciyyoo Mee waa hundatti yaa bantee mee muciyyoo mootii jedhaal. Mee nan mokkorin. Laadhanuu qaalii keetumatti hin bula. Nan mokkorin. Awwaa hunda asii achi amrii sirraan kaaya bar. San magaalaa ari'atiin isin galchaa'u. Aayyoon isaatu hin jirtu. Ana aayyoo taawaan haa gootu qofaan fedha. Abdallaa kiyya. Ati haati Abdallaa bar. Mee mootii ija namni si ga'u hin jiru addunyaarra. Mee harka na fuudhi takkasa. Wal. Har'a shittoo hunda qabda. Mee mootii nam tokko namni si ga'u hin jiru anna. Laal. Jettee gaa. Ji'ee. Kana wayii ji'eetiin jira ta'a. Siqadhu xiqqoo. Waluma bira siqatanii haasawuu wayyaa bara. Laal namni addunyaa tanarraa si naa gahe. Hin jiru jettee. Numan jirree bar numan jirree bar. Ansi malee atiis na malee yaada keetii sun na falee. Ah yaa jaala. Shagooyyee. Sirkannaan lubbuu haajaan guutu sidhamnaan lubbuun duutu. Timboo jee kasi fidan. Hai mee muna. Qarroo osoo itti osoo ittuun dhumaa osoo magaalaatti hin galee.